الحمد لله، الحمد لله الملك القدوس السلام، المتفرد بالعظمة والبقاء والدوام، والصلاة والسلام على أفضل الأنام الأمن نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. ثم بين لنا الحكمة من فرضية الصيام فقال: لعلكم تتقون. إخواني وأخواتي، duraan dursee ji'a Ramadaanaa، ji'a ulfaataa، baatii guddoo، baatii barakaa qabdu، baatii mindaan isii dachaa dachaa deebi'u، Rabbiin warra soommanee irraa qeebalu Rabbi nu haa taasisu, warra xumuratullee Rabbi nu haa taasisu. Itti aansuudhaan haqiiqatu siyaam، haqiiqaa soomanaa. Haqiiqaan soomanaa maali? Wanni inni karaa ta'eef, haqiiqaan soomanaa gaayaan isaa maal haqqaquudhaaf, maal dhugoomsuudhaaf wanni Rabbiin soomana karaa nu godheef? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu، yaa warra na dhugoomsitanii hoo، yaa mu'mintoota hoo، kutiba calaykum siyaam. Waamichi kun mu'mintoota ilaallata, nama Rabbitti amanee guyyaa qiyaamaatti amane ilaallata. Kutiba calaykum siyaam ey furida calaykum siyaam، sawmanni dirqama isinirratti tahe. Kamaa kutiba cala alladhiina min qablikum، akkuma warra isiniin duraa irratti dirqama tahetti isinillee dirqama irratti tahe yaa Rabbiin keenya. Maaliifi? Hikmaa soommanni nurratti dirqama tahuu, hikmaa achi keessatti wanni soommanni kun dirqama ta'eef Rabbi wayta nuu ifoomsu: la'allakum tattaquun ay likay tattaquun، Rabbii keessan haa sodaattaniif، sodaa Rabbii keessanii haa dabalattaniif. Hikmaan mashruuciyyaa karaa siyaama، hikmaan soommanni karaa tahuudha dhugoomsuu sodaa Rabbiiti azza wajalla. Hiya taxqiiqu taqwallaahi azza wajalla، sodaa Rabbii keennaa dhugoomsuudhaaf. Sodaa Rabbii keennaa dhugoomsuuf eega jenne, soommanni wanni karaa taheef sodaa Rabbii dhugoomsuudhaaf jenne. Sodaa Rabbii keennaa hoo akkamitti dhugoomsina? Kuni ka dhugoomuun bil-imsaaki an ilmacaasii wa bificli xaacaat، macasiyaa irraa of qabuu fi macasiyaa waan taherraa of qabuudhaa fi xaa'aa Rabbii dalaguudhaani sodaan Rabbii ka dhugoomuun. Wa allaa takuuna xaaluhu wa huwa saa'imun ka xaalihi qabla siyaam، haalli isaa tahuu dhabuudha isaa soommana keessa jiru haala isaa ka soommana duraatii wal fakkaatu dhabu, jijjiirama argamsiisudha jechuu soommanni. Wa allaa takuuna xaaluhu، haalli isaa tahuu dhabuudha، wa huwa saa'imun، haala soommana qabuun، ka haalihi qabla siyaami، haala isaa ka soommana duraa tahuu dhabuudha. Maaliifi? Soommanni carraa guddaa qaba ibaadaa keessatti، xaa'aa keessatti، sadaqaa keessatti، salaata keessatti، zakaa keessatti. Wanni isa keessaa hundi khayriin guutuun khayrii ji'a Ramadaanaa keessaatti dachaa deebiti, hin guddatti. Ammallee namni hundi qalbiin isaa gara khayrii deebi'a, gara masjidaa deebi'a, gara ibaadaa deebi'a. Yoo haalli kan kee ka soommana duraatiif haalli kan kee ka soommana keessaa tokko ta'e hoo, yoo jijjiirama argamsiisuu dadhabde؟ هذه ثمرة نجدها عند كثير من المؤمنين. Fireen bu'aan soommana qabu ka ibaadaa irratti as dacha'u، masjidatti as deebi'u، khayraata dalaguu kun hedduu nama Rabbitti amanee biratti ni argama. الذين تتغير حالهم بعد دخول رمضان إلى الأحسن. Haalli isaanii durallee، Ramadaana durallee gaarii ture، ka eega Ramadaanni seene ammoo gara sanirra gaariitti jijjiirama. فيقبلون على المساجد، masaajidatti as deebi'an. Wa ala al-ibaada, ibaadatti as deebi'an, qaraatii Qur'aanaatti as deebi'an, zikritti as deebi'an, xaa'atti as deebi'an, haalli isaanii ni jijjiirama jechuun kun hedduu mu'mintootaa biratti argama. Fadhur yaa akhil muslim. Mee laali yaa obboleessa Islaamaa, yaa obboleettii Islaamaa, soommana kan kee laali mee itti deebi'i. Hal yuhaqqiqu haadhihi thamara? Bu'aa kana argamsiisuu danda'ee jira? Bu'aa jijjiiramaa kana fiduu dandeettee jirta eega soommanni kun seene? Wahiya taqwallahi azza wa jalla. Kun sodaa Rabbii ol'aaneeti ka haqiiqaa wanni nu haqqaqisuu qabnu. In ra'ayta min nafsika, yoo agarte lubbuu kan kee irraa yoo garte, iqbaalan ala xaa'aat, ka xaa'aa irratti deebite, fi Ramadaan, Ramadaana keessa ka xaa'ati deebitee, ibaadat deebitee, sadaqati deebitee, masjidat deebitee, qaraatii Qur'aanaa qara'utti deebitee, khayriin hundi ka sirraa argamu tahuu yoo garte, fama'naa dhaalika, ma'naan kanaa, anna as-siyaama qad haqqaqa gaayata al-maqsuudata minhu, soommanni gaayaa waan barbaachisuu waan karaa godhameefii san si biratti dhugo'oomsee beeki. Ammaa man kaanat haaluhu fi Ramadaan, namtichi ammoo haalli isaa taate, amalli isaa ta'e Ramadaana keessa, ka haalihi qabla Ramadaan, haaluma isaa ka Ramadaana duraa, kama Qur'aana hin qaraane, kama salaatallee jamaa'aa hin dhufne, kama yoo dhufellee aakhira dhufu, kama yoo salaatellee sunnaa itti hin dabalanne, ka masjida keessa hin teenne, ka dhikrii hin guddifne yoo ta'e, aw aswa, yookaa ka sanirra badaatu, kama hirribaa yoo ta'e, falyarji'i nafsah, lubbuu teetitti deebi yaa obboleessa aakhiraa, fa inna siyaama lam yuhaqqiqi lgaayata minhu, gaayaa waan karaa ta'eefii san hin haqqayne soommanni si biratti. La'allakum tattaquun, Rabbii keessan haa sodaattaniif ka jedhu san si biratti tahqiiqa hin goone waan ta'eef gama Rabbii keetiitti deebi'i. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم، رسول عالما نجاح رحمن إسان رتي هاجرات وكان جرن، من لم يدع قول الزور، نمني جتش دراهن ديسن، نمني كجبهن ديسن، نمني همن ديسن، نمني درن ديسن، والعمل به، darasan dalaguu kan dhiisin, kijiba dalagaa kijibaa kan dhiisin, hujii kijibaa kan dhiisin, falaysa lillaahi haajatun, Rabbiif haajaan hin taane, fi an yada'a xacaamahu wa sharaabah, ati nyaataa dhugaatii dhiisuu keessatti Rabbiin haajaa takka sirraa hin qabu jechaadha. Hada alhadiisu alcaziim, hadiifni guddaan kun, yubayyinu anna haqiiqata siyaam, ni ifoomsa haqiiqaan soommanaa, laa tanhasiru fi limsaak, hin gabaabbattu jechatti qabutti, anil mufaxxiraat, homa soommana namarraa cabsu qofa qabutti haqiiqaan soommanaa gaayaa hin taatu, hin gabaabbattu achitti. Maaliif? Walaakinnahaa tashmalu kadhaalika al-imsaaku anil macaasi al-qawliyya wal-fi'liyya, hin qabatti yookaan hin qixxifti haqiiqaan soommana uf qabuu irraa macasii jechaa fi dalagaan argamsiisu, gochaa fi dalagaan argamturraa illee uf qabuu qixxifti. وهذا مطلوب في جميع الوقت، yeroo hundaa reeku Ramadaanaa fi Ramadaanaan alattillee barbaachisama. ولكن يتأكد ذلك أثناء الصيام، akkana haa jennu, yeroo soommanaa ammoo ni jajjabeeffama. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي نو إبسني جرا، معصية قولية إرى قول الزور ويتجرن، دلقا في إلياء إرى والعمل به ويتجرن نو إبسني جرا. وعلى هذا كان رته الأجران، فكل معصية، شفت معصية، تقع من الصائم، نمتج صوم من أرقمت، فإنها تخدش الصيام، صومنا كان كيس سجل بوجورتي معصية سر أرقمت، وتنقص من أجره، من دا إساس جلا هرفت. وإذا كثرت، يوبا معصيان سر أرقمت سن، هذه المعاصي، معصيان يوبا قد يصل الصائم، نمتج صومن نجه، إلى المرحلة التي ذكرت في هذا الحديث، sadarkaa waan hadiisa kanatti odeeffameega sun maali? فليس لله حاجة، Rabbiif haajaan hin jiru, في أن يدع طعامه وشرابه، nyaataa dhugaatii qofa dhiisuu keessatti Rabbiif haajaan hin jiru. Nyaatumaa fi dhugaatii dhiifte malee ajrii silaa soommanaan argattu macasiyaadhaan uf jalaa balleessite jecha. Qadrii macasiyaan sirraa argamuun ajriin soomaa sirraa hir'ataa deema, haga yookaa fixattee nyaatumaa fi dhugaatii qofarraa beela ooltu takka. Fa'ala saa'im, namticha soommanurra, an yahrisa alaa hifdi soomihi, tiifamuu qaba, futunuu qaba soommana ofii tiifatuudhaaf. Wadhaalika bihifdi jawaarihi, akkana jechuun ammoo soommana ofii ka tiifatuun qaama ofii tiisuudhaan, anil macaasi, macasiyaa irraa. Fayaxfadu lisaanahu anil kalaami almuharrami, arraba ofii tiisuudha jecha haraamaa irraa. Wabasarahu, ija ofii tiisuudha, anil nadari almuharrami, ilaalcha haraamaa laaluu irraa. Wasam'ahu, dhageettii ofiillee tiisuudha, ani sam'i almuharrami, dhageettii haraamirraa tiisuudha. Waa namni waan haraamaa yookaan giibaa yookaan hama biratti hamate gurra ofii irraa nagaa godhee biraa ka'uunidha jechuudha. Wabaqiyatu jawaarihi anil ma'aasii, cufuma qaama isaatu ma'asiyaa irraa tiisuudhaan. Kanaaf akkanatti soommana ofii haqqaqisa jechuudha. Waqad kaana kathiirun min as-salafi saalih, tahanii jiran hedduun warra salafa saalihaa, idaa saamuu, yeroo soommanan, jalasuu fil masaajid, masaajida ka taa'an tahanii jiran. Maaliifi? Waqaaluu, ni jedhan, naxfadu soomanaa, soommana keenya tiifannaa, walaa naqtaabu ahadan, nama tokkollee hin amannu jedhan. وقوله صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث، حديث كان كيستي حديث ريف ربين هاجاه قبو namtichi gabrichi nyaataa dhugaatii qofa dhiisuudha Rabbiin irraa haajaa hin qabu jedhu san keessatti, yadullu, ni akeeka, alaa annahu laa yu'jar, hin galatoonfamu, hin mindeeffamu, ajrii hin argatu, alaa haadha soom, soommana kanarratti. Wa in kaanat, yooma taatellee, taxsil bihi baraa'ata dhimma, dhimmaa irraa, amaanaa irraa qulqullaahee soommane jechaa yoo taate malee, ajrii soommanaa ammootinu kan inni uf jalaa balleesseen macasiyaa saniin jecha. لأنه قد أمسك عن المفطرات الحسية، waan soommana cabsu waan hin dalaginiin soommanni kan kee fayyaa jennaan, garuu macasii haasa'uudhaan soommana kan kee ajrii isaa of jalaa balleessitee jennaan. فتحصل به براءة الذمة لكنه لا يثاب ولا يؤجر عليه، irratti hin galatoonfamu, mindaa irratti hin argatu jecha, galata soommanni qabu, ajrii soommanni qabu. فإنه لي وأنا أجزي به، كربين كان حديث القدس keessa jedhe san, inni kiyya, anatu galata isaa kafala ka Rabbiin jedhee of qabe san of jalaa miidhe jechaadha. Akkuma nama salaatatti seeneeti, nama salaata wayta salaatu imaamatti hidhatee waytuma imaamni salaama baafatu salaama baafateen, waan salaata kana keessa qara'amee fi waan imaamni godhate duubumaan deemuu malee qalbiin bira hin jiru. Qalbiin eessa jirti? Oorruu jirti, yookaan nigdii jirti, yookaan suuqii jirti, yookaan birrii lakkaa'e, yookaan yoo akkana godhe akkana taati, yoo akkana godhe akkana taati jedha. Osuma inni akkana jedhu salaata imaamni salaama baafatan. Kanaaf maal jennaan? Maadaama arkaana isii guutee, shuruuxa isii guutee, waajibaata isii guuteen salaanni salaatamtee jirti. Laakin laysa lahu min ajri salaatihi, ajrii salaata isaa ammoo qadrima haga of beekee imaama wajjin jiru saniin argata. Soomanni illee akkasuma. وهذا المعنى ينبغي أن يكون حاضرا، معنaan kana argamuu qabda jechuu, dhufuu qabda jechuu, qaamaa qalbiidha. Muslimaaf muslimtitti illee wayita salaata seentullee, soomman illee akkasumatti tiifatuu qabda qaamaa qalbiidhaan, wayita akka maasiyaan tokko sirnaan argame ta jechaatiif ta dalagaallee, akka soommanni kan kee guutuu sii tahu jecha. Hattan osoo mudaafa'aallee taate, osoo ofirraallee dhogguu taate, nama si lafaa ka'ee si tuqe yookaan si arrabse yookaan si lole, osoo ofirraallee dhogguu taate soommana qaba jettee bira taruu qabda jecha gaafas. Maaliifi? فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم، namtichi tokko yoo si arrabse yookaan yoo si lole jedhiin, an soommana qaba jedhiin jedha Rasuulli alamaa sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf soommana keenya akkanatti haa haqa isinu, haqiiqaa soommana keenyaa akkanatti soommannee haa eeggannu jechuu barbaada. اللهم بارك لنا في شهر رمضان وأعنا على إتمام صيامه وقيامه على الوجه الذي يرضيك، وجنبنا أسباب سخطك ومعاصيك، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.